Gola Oromiyaa. Gola Oromiyaa. Biyya hundaan guutuu miidhagduu kan taate, soorettii waa maraa kan Rabbi nuuf laate, wantoota hedduu qabdi kan tuuristi hawwate, Oromiyaa daawwannu kan teessoo nuuf taate, Oromiyaa daawwannu biyya jiituu taate. Biyya hundaa qabduu akka dhadhaaf baadu, namni keessa jiru takkaa bo'een gaddu, qabeenyaa uumamaan tilmaamne yoo laalle, tokko lama jennee yoo waliin madaalle, Oromiyaa barraa bakka jirru laalle. Meekaanee beeksimnaa seenaa ishee odeessina, qabeenya isheen qabdu hunda tarreessina, bifaaf fakkaatti ishee addunyaaf beeksimna. Bishaaniif bosonaa kan dachee uwwise, uumamaan bareedee kan miira harkise, holqootaaf gaarrentuu na ajaa'ibsiise, miidhaginni isaanii tuuristii harkise. Mee waliin ilaallaa tokko lama jennee hundumaa madaalla, godinoota jiran maqaa dha'uu yaalla, sonaan nu caqasaa hundumtuu adaraa. Kan nyaanni hancootee taanaan buna qalaa, caccabsaa fi cumboon affeerraa masqalaa, eenyu godinni kun jamaa sinii galaa, sonaan nu caqasaa Wallaggaan ilaalla. Ijaarsa bareedaa kan miidhaginni hooda, haalaan nama hawwataa galmi ilma moroda, hawwata tuuristii qabeenya naqamteedha, bakkichi miidhagaan masaraa kumsaadha. Tokko kophaa miti Wallaggi hedduudha, kan akka qeellamiif horroo guduruudha, lixa biyya jootee hancooteen guutuudha, isaan gargar miti hundinuu tokkodha. Naqamtee dabarree mee Gimbiitti tarraa, Jimmaadhaa fi Iluu itti gorree laalla, gola Oromiyaa walumaan madaalla. Mee Jimmaan gabbuunuu biyya abbaa Jifaarii, ijaajjee dhaabbataa bunni inni gaggaarii, kan dhugaatiif tolu bunni Jimmaa barii, sirriitti miidhagaa akka farsoo carii, ija nama hawwataa masaraan Jifaarii. Jimmaan erga laallee mee Iluutti tarraa, dachee kan uwwisee bosona agarra, tolee nama hawwataa qilleensi dacheerra, bosonaan beekamaa Iluun abbaa booraa. Wallaggaa fi Jimmaan Iluu erga laallee, kaawwannis daawwannaa tokkotuu nambisiin hunda godinaalee, mee itti haa ceenu godina Arsiif Baalee. Baalee daawwannaa hawwata gaafannaa, qabeenya uumamaa maal faatu jira jennaa, madda seenaa hundaa dubbifnee qorannaa, iddoo seenaa qabu baddaa Baalee baana. Bineensaaf allaattiin kan keessa jiraatu, mee maqaa dhoofnuu akka tulluu diimtuu, kana faatu jira iddoowwan sesseenaa kan tuuristii hawwate miidhaginna akkana. Bineensi miidhagduu asii achi wirriiqxu, ija daawwattootaa kan sirriitti harkistu, galii biyya keenyaaf kan nuuf argamsiistu, Baaleetti daawwannaa nu jeedala diimtu. Baalee biyya garbuu oomishtuu qamadii, feenu akoomnee nyaannaa marqaa garbuu adii, Baalee lafa baddaa madda hedduutu madda, waa'een qilleensa ishee hundumaanuu adda, namni Baalee seenee keessaa ba'uu gadda. Nama hedduu jira kan madda waraabu, jallisii jallisuun bishaan yaa'u dhaabu, kana faatu jira kan nama ajaa'ibu, beelli takkaan jiru naannoo Baaleedha, hunduunii cuffataa daabboo qamadiidha, dhuguu yoo barbaadde abbuuqqaan biiraadha. Baalee Oromiyaa jireenyi gaariidha, Baalee Oromiyaa jireenyi gaariidha. Waan tokkoon dagadhee kan nama ajaa'ibu, madda seenaa keenyaa yaa madda walaabu, hidda Oromoodhaa kan beeku seenaanii, kan hin beekne itti himne hunda beeksifnaanii. Dhiifama naaf godhaa waan tokkoon dagadhee, wanta Baalee keessaa tokkoon irraanfadhee, inni immoo maalidha yoo anaan jettanii, iddoo seenaa dhakaa dirree Sheek Huseenii.
bifni isaa bareedaa uumamaan kan tole tuuristoota addunyaa kan ofitti tabbale dirree Sheek Huseenii argamni isaa Baalee kana faatu jira Baalee teessoo keenya kanumaan nu aga'u mee Arsiitti ceena dhufte boontuun Arsii tayoo mariyaadu ana dhufu kootu oluma dhiyaadhu tama fayyaa qabu dhukkuba keenaadha arsoomni korsooma jennaani tanaaf si barbaada Jalet mormatee jirraa qabu tutatee jitu rabe bulle jaaki yoo arge katti miidhaytu oosaatiin gaafanne biyya kee Arsii ta'uu hima bifti keetu Oomisha garbuudhaa taanaan kan qamadii wal biraan ni qabna kan Baaleedhaan maddii hunduu sooreyyiidhaa oomisha kanaanii kajeellaan hin jiru lachuu ollaa isaanii mee hubannee ilaallaa Arsii fi Asallaa maaliin beekamanii qorannee ilaallaa beekumsi argannee hundaa waliifirraa gootota biyya keenyaa kan beektu addunyaanii alaabaa biyyattii kan ol mirmirsanii dha'uu ni dandeenya hedduu maqaa isaanii atileetota keenya Arsii maddi isaanii Dubree ishee calqabaa kan addunyaan faarsu gootitti akka dhiiraa mee isin beeksisu irraanfattaniittu isin yaadachiisu daraartuudha maqaan garaan sinaaciisu fiigdoo akka billaachaa addunyaan hawwate durbee ishee jalqabaa kan biyyaaf dorgomte haadhaaf abbaa ishee kan maqaa dhoofsifte isheen daraartuudha kan biyya boonsite fiiguuf yommuu kaatu mootii injifachuudha moo'amuutti hin beektu intalli tulluudha injifachuu fedhu warri faranjiidha takkaa karaan laanne hojiin ishee xiiqiidha hundatu ishee beekaa intala Arsiidha kana qophaa mitii kana hedduu jira tarreessuu dandeenya hunda dhiiraaf dhala wayi tokko jira hedduu jira obbola taarikuuf Qananiisaa ijoollee Baqqalaa hundinuu achuma ijoollee Arsii Asallaa Sammuuna qabatee hedduun ajaa'iba shamarran sadanii eenyutu quba qaba maqaa isaanii beektu ijoollee Dibaabaa Xurunesh Ijjigaayyoof Ganzabee Dibaabaa hunda qalbeeffadhaa Arsiin kana qaba kan Baaleedhaaf Arsii akkanaan ilaallee Oromiyaan qabdi hedduu godinaalee kan hafanti tarraa tokko tokkoon ilaalle Oromiyaa bal'oo hundumaa daawwanna godinaalee afan hunda maqaa dhoofna tokkotuu hin hafiin hunda seennee ilaalla dhaga'uun nuffiinaa siniif himuu yaalla Hollaa Arsii Baalee isin beektuu laata Shawaadhaa Harargee anatti fakkaata Gujii moo Booranatti imallummoo laata beekuu kan barbaadu gurra isaanuuf laata Harargee daawwannu Awwaashin gadbuune Lixaabbaa hundaa lachuu itti mallee sonaanaa caqasnu akka nuun hin tarre Aartii Oromoodhaaf kan ulaa sassaaqee guddina afaan isaatiif kan hedduu carraaqee seenaan isaa kan jiru lammii hundaa bira dhalanni isaa Harargee aartist Alii Birraa Anis biyaan gaba biyya jaaltu biyya Oromiyaa kan uumaan badhaatu handhuura abboodha biyya gootoowwanii biyya hayyuu karaa biyya biifleewwanii biyya Oromiyaa biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si'oodha. Biyaan gaba kami itti dhaadadhu biyya Oromiyaan taliin jiru abdadhu. Hidda sanyii Oromoo seenaan isaanii toloo shamarran bareedoo kan mudhiin qaqalloo Harargeen ni qabdi qomoof sanyii bal'oo sanyii jagnaaf gootaa warra afran qalloo guddina afaan keenyaaf hedduu kan qabsaa'ee qubee akka katabnuuf bocee lafa kaa'ee hawwii lammii isaa kan heddoodhaan ga'e hayyuu beekaa kana qalbeeffadhaa maaloo dhalanni isaa Harargee Sheek Bakrii Saphaaloo qe'ee wareegamtootaa calanqoonni beektu seenaa darbe hundaa isin ni yaadattu
birmadummaaf jedhan morma kan laatanii dhaloota boodanaa kan bilisoomsanii wareegamtoota keenya calanqoo maddi isaanii sirriitti nama hawwataa siidaan maqaa isaanii sirriitti nama hawwataa siidaan maqaa isaanii. Harargee daawwannee shawaatti deebinaa maalfaan beekamaniin seenaa qoqqorannaa mee waliin daawwannuu shawaa lafa baddaa kan of keessaa qabu wanta babbareedaa keessummaa kan simu yeroo adda addaa Adaamaatti agarraa galma abbaa gadaa. Waa'ee shawaa beekuun maaliif sin dhiphisaa xaafiyyoo barbaaddan haalaan jigee ciisaa shumburaaf qamadiin dafeema biqilaa nyaatii kan guddate hundumtuu haqiilaa fakkeenyaa fudhannu abbeelma biqilaa. Tokko ana jedhee fiigee of beeksisee warra faranjiidhaa dafqa fixachiisee biyyatti dhalatee addunyaaf beeksisee dhaloota booddeellee xiiqii horachiise. Hunda ajaa'ibaa waa'een seenaa abbabaa adeemsa isaa hundaa namuu quba qabaa biyyisa qabdii atileetii jalqabaa yaadaan qalbeeffadhaa shawaan kana qaba. Gulufuu barbaannaa ni jira dirreeni filatteetu kortaa ni jiru fardeeni haalaan bashannantaa jireenya keetiin kan afaan beekamu egaatii shawaanii. Ollaan shawaa jiru horteewwan kamisee maddi artistootaa kan keessaa mirgisee artistoota hedduu kan biyyatti mul'isee yaadaan naaf qabadhaa godina kamisee yaadaan naaf qabadhaa godina kamisee. Irayo bariu bubbeyo bubbisu garanna boora anna mandubbisu. Mee haa jijjiirrannuu egaa imala keenya godina kamtu hafee hubannee xiinxallaa daangaa keeniyaatti dabneetu imalla gujiidhaaf booranaa siniif ibsuu yaalla walumaan caqasnuu booranaaf gujiidha kan sirriitti dagaage sirni dimokiraasiidha haalli ittiin bulmaataa sirna abbaa gadaadha kan booranaaf gujii hundarraa addadha. Looniin kan beekaman jiru tikfattoonni dhuguu yoo barbaaddee abbuuqqaa naannanii ittiin nyaachuu feenaan ni jira dhadhaanii booranaa fi gujiin kanaan beekamani. Golli Oromiyaa kanaan wal fakkaata kan sirriitti caqasee waa hedduu barata bakka jiru laalee of mararsiifata egaan waa ga'u yeroo nutti xiqqaata kan hin dubbatamiin hedduudha kan hafe obsaan itti deemnaa qabna yeroo hafe ammaaf waa ga'u kanumaanan goolabaa kan na dhaggeeffateef galata guddaan qaba ulfaadhaa nagaan naaf jiraadha. Waan hundaan badhaatuun dachee Oromiyaadha taa'uu kan barbaaduuf gaaddisni odaadha qopheessaan walaloo geessawun waaqayyaadha galatoomaa.